Obbolummaa jennee wanti nuyi waannu furmaata barbaaduume wala barbaannu kun waamicha deeneeti jala hawwaannu mee wala gaafannu adda addatti yaannu mee waliifataanu nama walittaanu yaa rabbi nu buus obbolaa walamanu ati nurraa qabee kan nama hayyanu nama. Ana dhugaa rabbiitiitti wanta amataan qabee fi wantoota na ajaa'ibsiifate tokkotu jira. Inni yoo maal inni akkasuma waa'ee saba keenyaa baay'ee tokko nama gaddisiisa. La'innahu yoo namni nama abdatu hin wantaani nuti gaafa biyya baana wanta dalagana jennee biyya baana malee zeegaa biraatti ayyadee namni biyya baay'ee hin jiru. Zeegaa ana akka mataa kiyyaatti zeegaa biraattaa jedhee biyyaa hin baane. Lannahu anallee buru kanuma. Lannahu hundumaafu kanuma. Obbolwan kiyyaa wantoonni dhagaa jiruu fi wantoonni argaa jirullee irraa waan nama jibbisiisu qofa ta'aa jira jechuudha. Inni suni maal inni yoo qayyatan ta'e. Ustaaz Kaamil Shamsuu gaafii gaafatee ture Dr. Abiy Ahmed. Ani waan kanarraas dubbadheen beeku kun waan ilaalcha saba kiyyaati kun waan ana ilaalchifatu innoo wanti ana ilaalchifatu maal isaan kun warra biyyaa bahee anillee nama biyyaa bahee waan ta'eef ani ilaalfata dubbiinku isinis ni ilaalfata innoo warra biyyaa baatan hundi keessanuu dhugaa rabbii kunillee bookanuma jechuudha suuraa rakkina guddaan tokko nurra gahe osoo warra biyya ambaa keessa jiru kun rakkina guddaa tokko nurra gahe walumaa galatti akkuma isaanii kana jechuun nutis. Akkaataan inni haasawuu fi akkaataan isaan keessa jiranii garagara. Akkaataan Ustaaz Kaamil Shamsuu gaafii gaafate garagara. Namni dhaggeeffata yoo jiraatan sagalee Dr. Abiy wanti inni haasawu hundi isaatu naaf galuu dida. La'innahu gizee kaan zeegaa biraati. Gizee kaan hin ammachaachaanu. Lubbuutti jiran barisaa lubbuutti. Keessaalee diratanii lubbuutti jiran jennaan inni la'innahu haasofni inni haasofu waan irraan ajaa'ibu tokkoon. Nuufis borukaanuma barru. Harree ilaaltan isaan qofa ta'ee malee nuufis borukaanuma barru. Isaan waan dhawwalo lubbuu keessa jiru barru. Isaan har'a barru warra keessaaleen irraa guurame barru. Akka mataa kiyyaatti dhugaa rabbiin ulleef borukaanumaatu natti dhagaame waan guddaa tokko na dhagaame dhugaa rabbii anarra waan ajaa'iba tokko na dhagaame hunde anis kan jiraachaa jiru biyyaan baate warra anallee kanumaa kan hin jedhu na dhagaame yoon hunda isaanitu kanumatu ta'aa fi deema jechuu warra isaan bicha sinitti fakkaateen isaan bichatu kana ta'aa jira sinitti fakkaateen. Isaan bichatu zeegaa biraati jedhama isinitti fakkaate nullee buru zeegaa biraati jedhamu waanuma hin oolamne la'inna hundi dalagaa ta'e naaf biyyaa nu baase malee waan biraati biyyaa hin baane har'a garuu zeegaa biraati maaltu zeegaa biraati amma warri hidhame kun hundi isaaniitu zeegaa biraati haa jennu re fakkaata yookaan akka inni haasofutti lannoo haasofa haasofni inni haasofu. Haasoo isarra hin ilaallamnedha. Inni haasoo isla har'a mootummaan hin haasaa jedhamee ilaalchamu miti. Lanna guddaan isaan geenye haasaa akkana kan haasoo hin dandeettii yookaan. Namni kabaja malee fi deebii gahaa yookiin immoo deebii gahaa illee deebisuu baatu haasaa gaarii tokko. Lanna inni haasaa gaarii illee haasaa hin jiru. Gizee kan. Zeegaa biraatti jedha. Gizee kan boota ammachaachaana jedha. Boota inni ammachaachuu kan maali? Gara biyyaa ogalchuu hunduu karaa maatii ofii gala. Namni inni dalagaa fi isa gaafatee jira. Namni hojjetaa mootummaa na godhe jedhee isa gaafatee jira. Abdan hin jiru warroota hidhamtoota kana keessaa. Dhugaa jirtu waliin haasofna. Miskiina rabbii karaa abbaa fi haadha ofii ogalee hoo maali? Rakkoon kana mul'uu isaanirra gahee hoo maali? Ka biyya keessa jiru hoo maaliif kabajaa dhabe? Ka biyya keessa jiru bara manni irratti gubama jira ejjitaan? Inde? Kuni bulmaata moo
لانه كوني بلمان امته بلچاجر مو امته جيكاجر مو امته انا كمتا جياتت انو من چديسيو سلامال دوبتاري كم دوبتني كم نيسن اجي فتن توربي كانا كيسا وانتوتا ايه او اني مكانسا يرتي جلك فما توفرو يچودا فيديو اكزي دوبرتوني ووتو يمين كانين بي امباكي ساهيم بويا كانين بي اكي ساهيم بويا نوفيس بورو كانوما عليك دمي سامبي تشاسني فكاتي مدي نوفيس بورو كانوما انات الاغامي دو غاربي هرغي زينا كاتشو سن زي هر فيديو ايسا غوتو نغي فني لكن اني جماش جماش وروتو كان نموني مموري دكي فني انا جايبه انا تي مالكوني غافين كامل شمسو استاذ كامل شمسو سغافتي كبرا ديبيني ني ديبيسو كبرا اندي isan kun barar lubuti jirani jirani gafi gafata mi lubuti lubu jachu arabe stali fatan pisal ni rafuda tamim ti liman kenna nama kenna saba kenna diga kenna warisan inni garu zega brat ke sejira zega ni sa ke sad ve sejira mun ti zanu kan jirani ofiti gargara fa fa cai ke satas dufi arinu na miji sammu qofa qofa dukuma amma inni sammu qofa yettani yaddani akama asaya namni kawajam li hasa kawaja hindi biso ana kama ta kiyadete bahe lannahu ana le worukan makanin jiru fradiya nufis worukan akon guddan to kusun rage nufis kanu kanu doctor abiyi guyan inni rakko erra qabu malakkate ibeitan gize ijo le yaman bakkata kati gubatte ni adatta jireen hasawa ol bayt inna takayo kam dubate beka wolin jira social media gubbar gizeen inni gutu mangututti ilma namatif kawajan kadde gizeesan rabbi kawajay san rafu do nakamata kiyata wan prasa on jira munju lakin asofni inni harra hasayam bayto kuno manjaye zeega mira kamaliti ايه سوا زي غمبرا انت زانتو روما كراب بحرت كرم بحر اصلا دي مني في يعني زي غبراتي لما كراب بحرت دي مني زي غبراتي انا كما تاكيت عجائب نتي نوما عجائب نتي ايو لانه ور بي اربع جرتن هندي كيسانو وف ايجن نوغر دان نوفيس بوروكانو هر دغباتني يو هندوباني نوفيل لي بوروكانو مش إسام بجاس بتفكاتي إني قافة إجو لي يامن أكاسيت إبدان قباتي تنفاشن تاكا إسام بيني كيزي ساني إلمنا ما توقعنا وماتي كوتور بيا ساني رئيس هو بيا كيساتي وابا يتا أماجرا ودي سوشال ميديا راتي همباني وابا يتا أماجرا نمني كينا قبا هنقابو وماني كينا ساما ماجرا مال والكي جمنا umata kina kan kan jiran umata kina dama sa jiran duka ko dubun da yacu dama sa ra jiran namni kina juruti jiran nafsi ni san rejirti jira ta mala wor biye kesas hai ajaiba bar namdiwa ka demu ta ka baja hin kam namdiwa ka ta utis ka baja hin kam sai ka anan nan jaiba zai ga mun biya ku komali ziga ga chiti hidani zigam bra khawaja qabawa hindi khawaja qabdi yarra sandratti wur isawoji tidam hindi sanatu khawaja qabawa ke nabi chatwara khawaja dabe la innahu angisti ke sanija medubetami rakko khaqabu aramnu gutun dubete yati karako qabu isa وان براون جدن جو وبلوان كي ربي ساي فالافسو ربي لافتو ساي فاغو اكاتا حسيات راو نوجي بيسا اكاتا سراتو نمجي بيسا اكان نمني ميتي كومالي قلبي مانو سانا تصب جدي وان غاري اسا اني غرو زي غبرات جماش ني راس مدي بي ورهي داجرو زي غبرات جماش ني اي سغلتنا اي سماري كون اي هاك جوندو كرا ادو فيكلا وندو كرا ايل مانو فيكلا ما كجيبا
abban ummat kana nyaachi si jedhe injira hinju namichatti yaake waan akka manta torraatu fi hin beeku waan akka mataatti yaatetti la ilaha asoonumaan inni asooyyu ajaa'iba bar gaafin inni gaafatame gaafii biraa deebi inni deebisu deebii biraa sagalee isaa namni dhageeffate yoo jiraatan dhageeffadha dhageeffadha wallaahi asoofni inni asoo waanana ajaa'iba akka mataatti yaatetti hayi akka warri biyya arabaa jirtan hundi keessan nuufillee warra akka kana ta'e inni raanfatina dhuga rabbi maal abbuu namichi kabajaa dhabe abboo la kabajaa isarraa rabbi yoo haadhe ummanni osoo beela fi ummanni osoo gamana akkasi cinqamee jiru inni garuu ol ba'ee seegaa biraati ammachaachaana waan inni ammachaachaisatu beeka maal akka ammatachoo fedhu isatu beekaa xiyyaarumaan galchaamii hunduu karuma haawwalii ufii galaamii abbaan ummata kana nyaachisi jedheen abadan hin jiru hin kijiba kijibni daangaa yoo dhabe ummata kanaan yookaan birrii guurratu jedha hin jirtu birriin hin jirtu eessaa fida namni eessaa fida eessaa gargaara yoo oluma ka'eetaniin birrii wajjiin naa kennaa jedhu hin qaanawu tokko malee hin qaanawu xiqqashu malee akkamitti akka yaada garuu amma cinqee jira jechuudha dhugaarraa beekte inni anaafis boru kanuma kan jedhu ni yaadan akka mataatti yaadatte isaan qofaan jechuudha osurtii gaarii gaarii sagalee sinurra dheeressee.